Ashamaa harka fuunee kabajamtoonnii fi hordoftoonni maatii Mastuutuuf taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha nagaa jirtu han nagaa kootan jira galata waaqayyo har'a jechuudha waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa qabadhee tanan dhufe jechuudha. Kaalaalaa qudii hiriyaa bara kana hiriyaa bara kana ajaa'iba gurum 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 asteerii fi asteer tuubii ni beektu akkasuma walee tuubii oliin mari'atanii jechuudha. Asteer biyya galaa jirti. Asteer tuubii jechuudha. Garuu immoo odoo natti hin himin odoo nutti hin himin zimmi jetteetuma jechuudha walee qofaan mari'attee biyya ishii galaatoo jirti jechuudha Asteer. Maali Asteer kana muluu maaluma si goone maaliif nutti himuu diddee akka biyya galtu maaliif nu gizee ati biyya galtu baga waaqayyo nagaan si haa galchu siin akkasiin hin jenne barbaadde moo maaliif dhugaa baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Maaliif Asteer dhugaa hiriyaa akkamii hiriyaa dhugaati jechuudha. Ani garuu firaankii nurratti hojjechaa jirullee ta'ee hin beeku biyya galaa jirti Asteer. Boolee ga'ee tanan jira naan jette naaf ergite jechuudha. Walee fi Asteer akkanatti walirratti mari'atanii tokko nu walee waliin illee osoo natti hin himin kun Asteer biyya galaa jirti. Garuu namaallee isheen goone gizeen deddeebisee illee bilbila irratti dawwalu na jalaa kaasuu diddeen irratti cufte jechuudha. Ani firaankiin irratti hojjechaa jiru ta'ee dhuguma dhuguma biyya galaa jirti ta'ee Asteer naaf hin galle jechuudha. Asteer garuu maaliif odoo nutti hin himin maaliif galte obboleetti keenya maaliif nu hiriyaa dhugaatii moti walee qofa bichaatu hiriyaa keeti maaliif nu dhofsiti? Yeroo baay'ee na ajaa'ibde jechuudha nu dhoksitee galuu keeti. Baay'ee tokko baay'ee tokko baay'ee tokko nu ajaa'ibde jechuudha dhugaa. Maaliif maaliif nu dhoksite? Maaliif nu dhoksite akka biyya galtu qoy? Dhugaa gisa tokko tokko bakka hiriyaa ofiitti yeroo amananii laphee ofiitti kennan nama sobu jechuudha. Kaayyoon keenya kaayyoo guddaa tokko ture. Hojiin gallaa hundi keenya iyyuu guyyaa tokko tikeettii murannee hojiin gallaa hodha garraa. Maaliif hundi keenya iyyuu biyya garaagaraatitti gallaa. Sababa saniif iyyuu hundi keenya guyyaa tokko tikeettii murannee too boolatti ol agarree sittis gara biyya keetti nus immoo gara biyya keenyaa deemna. Yoommoo si durallee kan buunu ta'e achitti finfinnuma keessatti si eenna yookiin finfinnee keessatti nu eedda oliin jennee waadaa olii gallee jechuudha. Nu gatteetu waadaa nyaattee galaa jirti. Maaliif garuu rakkinni kee maalidha? Inni silaa hojiin galla waliin jennee jirra. Maaliif nu gattee galtee as ta'e? Dhugaa baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Dhugaa dhugaa baay'ee tokko baay'ee tokko baay'ee tokko baay'ee tokko ana natti dhaga'ame jechuudha. Maaliif ani firaankiin irratti hojjechaa jiru ta'ellee garuu giraa na gabba'e jechuudha. Garuu immoo baay'ee tokko baay'ee tokko jechuudha. Asteer immoo bilbiluma na jalaa kaasuu didde. Waleen dammoo eeyyan dhugumaa Asteer galaa jirti biyya biyya galaa jirti haan jette jechuudha. Du'atti naa dawwalteetu biyya deema jirti Asteerii. Maaliif itti toluu dide gizee anu awwalee wajjin haasofte ana wajjin haasa'uu akkamitti dadhabde? Kan waleedhaaf bilbila dawwalte anaaf akkamitti naa dawwaluu dadhabde Asteer garuu maaliif? Dhugaa gizee tokko tokko baay'ee tokko dhugaa namatti dhaga'ama jechuudha. Namni maaliif ani waaqayyo nagaan ishee haa galchu ani galmaata ishee hin jibbine garuu garuu osoo nutti hin himin kaateetuma deemuu keetti maalan balleessee maal balleessine nuyi anatti illee natsaannatitti illee loomitti illee osoo hin himin simuma jetteetuma kaatee galuun kee ana baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Maal si baddallee maal si goone Eeyyeen jechoota samoon irratti haasa'amellee yoo ta'e ani waan goone maaliif ofuma keetiin firaankiidhaan dhufte ta'e waan asittiin dhufte hin beeku garuu akkasitti ati haasa'aa turte jennaan anis immoo maaliif akkana jetta siin jedhe malee ani waan biraatti fifimuti. Ati garuu ammoo immoo galmaata kee nu dhoksitee galuu keetiif baay'ee tokko nutti dhaga'ame jechuudha. Dhugaa godda hiriyoonni kee lamisaalee amma loomiin natsaannaatti yeroo argan maal jedhu amma? Ati silaa biyya galaan jira gal biyya galaa jirta maal jedhu yoo dhagaan? Dhugaa baay'ee tokko na ajaa'ibde. Garuu maaliif akkana goote? Maaliif osoo nutti himin keessaa kaatee siin jechuu barbaadani? Garuu yoo balleessines dhiifama nuuf godhi obboleettii koo. Jechoota dubbanne keessattis dogongora yoo qabaanne dhiifama nuuf godhi siin jechuu barbaanna. Garuu immoo akkana nu goote galuu keettis baay'ee tokko seenaa guddaa nutti goote. Waaqayyo si wajjin haa ta'u, fuuldura kee duuba kee ta'e Waaqayyo nagaa si haa galchu. Karaan karaa gaarii siif haa ta'u. Waan galteefis immoo Waaqayyo haala siif haa mijeessu. Nagaanis jidduu keenya keessatti si haa deebisu. Siin jechuu jaalanna. Garuu baay'istee na ajaa'ibdee. Baay'istee tokko baay'istee baay'istee na ajaa'ibdee. Lamaaniyyuu yoo bakka biyya geessillee ta'u nu dubbisi jechuudha obboleettii keenya. Dhugaa baay'ee tokko natti dhaga'ame. Maaliif zimmi nuun jetteetuma osoo nutti hin himin galaan jiras osoo nuun hin jedhin galuu keetiif baay'ee natti dhaga'ame. Yoo firaankii nurratti hojjechaa jiraatte dhugaa baay'ee namatti dhaga'ama jechuudha. Garuu immoo dhugaa yoo ta'e garuu immoo Waaqayyo nagaa si haa galchu. Karaan karaa gaarii siif haa ta'u. Dufuus hin dhayini, hamaas hin argini. Obboleettii kooyi Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo si haa eegu. Maatii kee biraanis Waaqayyo si haa ga'u. Garuu yoo firaankii ta'e firaankii nurratti hin hojjetin. Firaankii nurratti hin hojjetin. Yoo dhugaa ta'e garuu Waaqayyo nagaa si haa galchu. Firaankii nurratti hojjettu yoo ta'e garuu natti dhaga'ama. Maaliif obboleettiin koo hojiinan gala jedhee abdii godhadhee taa'ee jiru yoo nagattee galtu natti dhaga'ama. Garuu immoo firaankii yoo ta'es rakkoo hin qabu jechuudha. Firaankii nurratti hojjechaa jiraattes garuu Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Fuuldura kee duuba kee goree Waaqayyo si eegee nagaa si haa galchu siin jedha. Karaan karaa gaarii siif haa ta'u. Gufuus hin dhayini, hamaas hin argini. Maatii waatii kee biraan Waaqayyo nagaa si haa ga'u. Baay'ee si jaalannaa, baay'ee si kabajna obboleettii koo. Obboleettii keenya biyya hambaa keessatti siddatii keessatti si baranne, biyya hambaa keessatti seenaa baay'ee waliin dabarsine, beelas agabuus waan hundumaayyuu waliin dabarsine siin jechuu barbaanna. Karaa gaarii siif haa ta'u. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo nagaa si haa galchu siin jenna. Kunula onlaayinii irraayyuu hin jirtu jechuudha. Bilbila ishiitiyyuu laale. Bakka deemuun ooltu kaashinuu tana Itoophiyaa gahuudhaan ooltu. Waaqayyo si wajjin haa ta'u obboleettii keenya.